majammaraa baradheera barumsa qabaa kutaa 12ffaa fixeera garuu wuxxeetiin dhufne wuxxeetii gizee fixne dhiisne kaanummoo gizee dhufuu didummoo dhiisne hojii dhabne eerumatti galleerra eerumne ilmoo arganne gizee kaanummoo jireenyi tunurkaa badeera garuu immoo ergan kana argadhe immoo bicuuluyyinnooti argadheeraan jedha duraan hojiin qabu ture itoo mana keessa taa'u jechuun eerumee daheera mana keessan ta'a abbaa manaa koon hojjeta qobatti taa'eenuma oola malee hojiin qabu ture ergan kana hojjadheen hojii argadhe liyyuunnati argadhe karaa adai kan aggafaaffe isumatiyyii nu addaraajjaasee nu barbaade walitti nu addaraajjaaseenaan leenjii isaa fudhannee karaa liyyuunnati arganne erga hojii kana jalqabneemma badaa itti gammannee jirra. Liyyuunnati arganneerra badaa gaafa duraammaa yaaddoo isaatiin yaaddoo ayyaanni dhufuun yaaddoofnaa liqiitti gallamu wayna maal bitanna ki mana keessa jennaa amma garuu gatii leenjii kana argannee birrii isaarraa isa argataarru wennaan ituu yaaddoo tokko malee baafanna gaafa duraa garuu harka dhiiraa eeguunis badaa jabaata gateennaan amma garuu ofii keenya hojjetannee ofii keenya argannee badaatti gammannee jirra. amma laa qodaa manaan guuttannee ture qodaa manaan guuttadhee anarra darbeeyyuu nama akka obbolaa minaaminii jiramte gargaarsa fa'i godhaarra jechuudha. inni immoo gammachuu qaba nusi jammar immoo mana keessa taa'unis nurraan eegamu gatii dhabameef mana keessa teenye malee amma gatii arganneenaan gammachuu qaba nu lammanuu baanii hojjannee gizee ol deebinutti badaa gammachuu qaba jechuudha. innis anis of danda'ee mana koo danda'ee innis mana isaa danda'uuniif duraanii ituu inni qofti harka isaa eeguun badaatti jabaata ture jechuudha. duraan hoolaan gabbisuutti fudhannee turre hoolaa ituu gabbisnu ayyarii isaan dandeenye hoolaa ayyarii isaan dandeenye rakkina dhukkubsachuu fa'i godhatteennaan hoolaa jaanu jalaa duute hoolaa jaa jechuun immoo hadha yootii nama jaha qayyaraa jechuudha. kanaafuu reettiin immoo biyya kanarratti badaa ayyarii dandeessi duraani kan bitamte hoolaa 60 reettootii 60 reettootii 60 irratti iyyuu dabalataa dhufaarra jechuudha. kanaafuu reettiin 14 rimaa qabattee jirti lakkuu deessi reettootittiinis dheeduudhaafis bareedduudhaasiin qusannaa qabna akka nama sadii irratti galaa irratti waan achi barbaachifamee waliin mari'atamee bahee reettii obitu barbaanne torbeedhaan dhufne qobaatti godhadheen akkuma kana horsifadhee nama of jalatti qabadhe maaliif irraa gatiin argadheennaan waanan achi itti qobattii koo hojjetadhus tun danda'e addeen badaa itu ammas na gargaaranii tun qobaatti baafadhees natti tola of jalattis nama qabee badaa na barbaachisa maaliif akkuma kana qeenis jira keenyas badaa natti tola.